qamareen na sheette kaa qarreen sun addaatte kaa dabareen na geesse kaa tarreen na fakkaatte kaa in dabarsu tarree koo nan amana laphee koo jedheen as ba'e achii galaa koo gudunfadhee an sin beeka fooliidhaan ijas yoon dunuunfadhee atoo eenyu yoo jettan ani lataadha jedheen maqaa kiyya himadha mee harka shaashaa godhaamileen na simata ragaan mancaane qabna aardiif samii kanarraa wareegatuu kaffalame akka taanu namarraa ragaan sochoone qabna aardiif samii kanarraa wareegatu kaffalame akka taanuuf namarraa gubaa baay'ee obsine ba'aa baay'ee dandeenye nuun mijateen namiti kan jiraanne arra geenye lammii koo gaafa tiiqii lammii gaafa mararree baga nagaa dhuftanii baga jaarwan dhagarre yeroon ishee ooltee bultee lakkoofsiftullee waggaa kan du'etu bada malee inni jiru wal argaa inni qeerroo qabsaa'e qawwee dura dhaabatee roorroo dhaabbuluu didee kunoo arra bu'aa buusee jawaariin iyyuu fide bara darbe yoona kana jawaar ashabbaariidha barbaadamaa tokkoffaa bara dammoo jawaar keessummaa kabajaati kunnoo achi taa'e kolfa bara darbe yoona kana feesbuukii irrattu jawaariin gochuun balleessaa sadhumaati baranammoo qaabumaan jawaariin haaki gochuun mirga nabandumaati yoona barbaree fakkaateera akaakuun ija diinaa jarana waan ammatti jirru kana salphaatti hin ilaalinaa iree carraadhaan miti eeggantaan baranni akka samiin lafaatti ka walirraa fagaate ilmaan meeqaa tamatu lubbuu tokkittii qabu wareega godhee laate keenyee lakkoofne waan oromoo irra ga'e caba lafeef gidiraa tarreessinee fixuudhaaf yeroon nu ga'u jira haa taa'uu dhiisaa firaa kan garaa garaa taa'u yoo taa'es maal abbaasa gatii dhugaaf kaffalan rabbi guddaatu baasa otuu warqee isaan soorruu ofi harkaan biyyoo haane biyya diiguniin jedhan akka waan bubbee taane lafa saarratti du'a lafa saarratti dhiiga oromoonoo abjuu miti akkamiin biyya dhiiga aadaa masaatu akkasi maleeshaa kaleemini waan qumaara siyaasaa diiguun mancaasuun beeku biyya dhiigamuu keessa hi boolla qarqaraa kaasa arjummaaf tola malee hin beeknu karaan mina rakkina keessa teenyee iyyuu nama hundaaf gaariyaa hima kan wal dhabe raarsina bokkuuf siinqee qabanne aammachuuf tiksuu malee jiksuuf diguun baranne qamadii xaafii keenya itittuudhaan gurshinee kan bakka bultii dhabe iyyuu baramee ka bulchine ootuma kunis sunis uffata nurraa jiru qajeelummaa lallabna aanoo ba'uuf jallinni balbala keenya hin jiru moggaasaan guddifachaan alagaa fira goone nama arma hoosifne baleeruut arma namaan oole garuu maal godharee jarana warri miidiyaa qabu dhugaa keenya awwaalee saba guddaan mazga'u addunyaan nu wallaale mallattoodhaan gungumna qooqa keenya gaqqabne waanuma farkaa qabnu dubbatachuu dhadhabne waan addunyaan itti jiru mee naannessaa ilaala ijaaruufis jirsuufis ga'ee miidiyaan qabu mata rayyasii caala kallattii hundumaarraa haaxinnaatiyyuu malee miidiyaa sabaaf ta'an nutis horachaa jirra isaan keessaa inni tokko keessummaa guyyaa arra OMN waggaa afur fuuldura qilleensa oromiyaa bilisoomsuuf akkuma waadaa gale dhufe kunoo OMN gaaraaf tulluurra taalee eebba jaarsaan urgaa'ee dhadhaa jersaa dibatee uggura diinaa mo'ee ukkaamsaa injifatee ootuma isaan alaalatti sodaatanii gaaddidduu dhufee dhaabbate kunoo mandara isaanii gidduu barichumatu akkasigaa maal goona reeyya firaa warroof ajjeesuu fedhutti gatiin finyoo gidduu kana baay'ee rakasee jira
barreen gaddaa yoona kana kaabinee tokko agarraan anteenaasaa bukkibna baranammoo kunooti boolee irratti wal keenyee OMNiif shubbisna. Barreen gaddaa yoona kana poolisii ofirraa eeguu karaa foddaa dhaabbanna barana kun hin jiru addabaabaayii masqalaatti OMN daawwanna. Lakkisaa jennaan didee diishii OMN hiikuu fotuu baaxii manaarra olii gadi marmaaru warra kufanii jaban warra du'anii badan waaqayyo lubbu amaaru. Ammas kana caalaatti akka addunyaatti ba'uuf sagaleen ilma yeessaa waan qabdan gumaachaati OMN jabeessaa aadaa fi duudhaan keenya addunyaatti akka ba'u OMN jabeessuun ga'ee nama hundaa ta'u nutis gaayyaa Oromoo isa kaleessaa caalaa kufuu fi ka'uu keenya ija baay'eetu laala. Bakkalcha mul'atte kana gara ifa guddaatti jijjiiruu kan dandeenyu jalqabnu tokkummaarraa kan darbe tooftaa kan biraan qabnu. Sangaan adiin huuqqannaan sangaan gurraachiin goobu wanti utubaadhaaf caame dagaleedhaaf hin roobu. Aannan urgeessuu mitiiree faayidaan qoraasuma yaabbiin eessaan waan ta'u walgeettiin kooraadhuma. Maqaan keenya tokkuma walumatti waamamne madaan keenyas tokkuma walumatti dhaanamne waamaa wal araarfadhaa garaa waliif balladdhaa adaraa waaqaaf lafa hattuun isaa mattee galti nutu wal birattafa. Silas nuti wallaallee argineerra si ajama waatti naqachuun malee korojoon maafatama. Qabeenyuma keenyaan duroomtee isheen abbaa biyyaadha balbala nu eegsifatti nuti immoo waardiyyaadha. Xinnaas yoo ta'e guddaa firas ta'e diinaa fi hattuuf kabajnin malu kabajan kenninaafi. Dafqa uummataa irratti silmii fi maagaa taate dhiiga dhalootaa jigsaa kan biyya saamaa baate paarlamaas appaartamaas ta'uu qabdu firfirsattee shittooshee mana dhaagaluu qabdi akka hooqqattu cittooshee. Aayidaamtu yoo jettan immoo ida'amuu ishee dura ulaagaan ni jalqaba wanti uummatarraa saamame uummataaf deebuu qaba. Ilaamee yaa fira koo akka lamuun saamamne akka lamuun salphanne akka nutti hin deebine cabni jarraa digdama tokkummaa arganne kana kunuunfachuun dirqama. Gamaa gamana teenyee akka lagaan argutti bukoo wal dibuu manna goolatti wal gorfanna.